Biyya hin boo'in qaama kana maal jedha? Kalaas nama lakkisii daraatu. Maa boocha? Biyya. Boo'in qaama kutaa Akka jettee mana kana na fiddee barjaa sii qabaa kottu mana biyyaa si geessettan na fiddee na dhiisii na darachi deema. Egaa isi warra akkana kanaa bira kan lakkisii lubbuu biyyaa. Mucaa kiyya maayyaadha. Isaan fidumee koo biyyaatti akkas shirarraa fuudhee kutaanii. Maallaqa jee maatii fuudhee kutee deessaa fidee kutaan maallaqa kanaan. Maallaqa isaan fidan maallaqa jee akkana mana kana keessa na gidaadha. Mana fuudhan deemtuun mucaa biyya akkamiin fuudhee hirribatti du'a mana fuudhan deemtuun. Deemtuun fuudhee narraa fuuteen deemtuun ilmooti. Galatti si mucaa biyya hiiqi. Itti deem narraa hiiqi. Kottummaati. Gadi lakkisu gad lakkisi mucaa biyya. Kan isaan fidee as kan mucaa biyya na badan fuuteetuma deemtuu gad lakkisi. Nagalatti mucaa biyya dhumatti du'a malee fuudhaan hin deemneen hiika. Nagalatti isaan akka nama jarkala caccabsitee nagalatti kottummaati jechuun deemini kottu. Nagalatti siiqi. Fuudheen deemtuun abadan. Gadi lakkisu gad lakkisi ilmooti. Hin kannu maallaqaan as kannu hin beeku naga lakkisi. Kottummaati yoo yaa ilmoon jena as kannu ilmoon jena narraan deemini. Egaa akka nu goote garte egaa gabaa kee akkana kun jala fichaanteemi. Akkana egaa. Ammas irraa meeqa akkam jedhe? Irraa meeqa jedhe? Harka kan nuti amma maallaqaan isin haasama keessa bakka fedhe seentee fudhatu qabda. Esto kan marka kan itu nanti. Sirraa meeqa? Waan naaf maan ta'u as dhaluu qabda yookaan na agartaa waan si baate. Akkam immoo ija sana irraa itti amma kan. Tolte gaafa naa kana jala fichaanta. Rakkoon qabu. Rakkoon qabu amma beelaan na jira beekoon koo qofa naa fidi. Harkaas narraa hiika. Harka sirraa ni irraa. Siinidha asittiin seedhaa. Narraa hiikiree harkaas. Maatiin sirraa irra. Akkana akkana bareedaa miti. Bareedaadha narraa Amma harka hiika. kan inni. Kanneen narraa hiika. Harka kan inni immoo waan hiikoo hidhan taata. Maaliin ta'a? Qoonqoo siitiin fida. Maa fidayyee qoonqoo? Yookaan gadi hin baatuuf jala udaanta. Ittuman jiru udaanii fincaan. Eega. Amma qoonqoo siitiin fida. Eegas booda amma gartee miti akkanatti ustee kaa'uun sin baasu waanii haadha maallaqa as baasi as kan bakka feetu. Isaan as kan na duba. As kan Isaan as kan na re. Isaan as kan maalitti si beekan. Egaa isaan As kan yookaan gaanus ni beeka malee beeka mubaarakiin fuudhee gurguraatiin. Mubaarak fuutee gurguru wayii kolkolee meeshaadhaan ni Meeshaa gurgurtu. akka meeshaa saniin godhe gaa'ela jirtaa kun onarraa fuudhee. Narraa hiika harkaas narraa hiika akkanumatti hin taa'ee si wajji haasa'u. Eeshin sirraa yaa. Narraa hiika. Siinidha harkaan yaa'u siin duute. Narraa hiika hin jee bara aniin kun nama garaa qabu ni garta akkattiin fira fincaane mee shiitaa biyya kana ol qabi ilaali mee. Garaa kan beeku siitu akka dhiiraatti tasinnaan jedhee miti kaan milishaan An sitti nan jabne mee ol qabi ilaali. Amma sirraa ni hiiku sittiin itti deebisee hidhaa gartee miti. Hidhaan natti hin deebisin yaa obboleessa kiyya. Firra fincaaneetiin kun akkatti hojjan jettu narra jiitee amma qaama kiyya kana na nyaachu jira. Narraa hiiki harkuma kana ayyee. Fuudhee sittiin seedha sit jala fichaan taate. Ayyee narraa hiiki. Amma fidi waan naaf maallaqa. Eessaan fida duba? Maaskiin fiidee akka irraa fiddu kana beektu sani fidda. Maallaqa kana dhabaatu mana kiyyarraa na oofe. Baalagummaa si oofe mana keetirraa. Baalagummaan nan oofne narraa efe yaa boo silaa maallaqa qabaadhe mana kiyyaa hin ba'u. Amma fidiin siin jaa safaataan godhanii maa safaataan hojii godhe. Maaliin fida duba eessaan fida mee ateetiin fida hidhaan jira mana kana keessa. Narooti akka narooti sani fiddu kakuu narooti maal naa kana gattee narooti. Yaa boo rabbumaa jii narraa efe. Qaamni kan na nyaanyaatu jira amma fincaan kanaa jecha narraa hiikne. Sirraa inni haati waan siin jeesne taata hoggaas maallaqa inni fidda kanneen haati Waan takka waan sii ta'u hin qabu narraa hiikne. Yoo narraa hiikne akkamitti siin sirraa hiikne. Akkaaman narraa hiikne. Maaf hafaata akkatti? Narraa hiikne kottu akkanumatti hin taasisu sossoobu. Ati hin sossoo'uu fide waan inni hafe mallaqa yookaan bugaa. Hayyee itti booda hojii haasofna narraa eegi. Hoggaas ilmoo kee kana jetti hin gartuu kee. Hin argu hayyee narraa eegi. Asitti sitti as hin deebi'u yookaan. Sirraa hin dabre yookaan asitti hin sijjeessa. Amma waan isin jeen taata waan lafa hin fittu. Eessaan fide duba maallaqaan ammaa maallaquu fadhaayaa Faisal narraa eegi rabbumaa ajii. Ammaa maan seenee firraa baasee hojii tanaas dhiqadha. Fichaadha kaa. Sumatti maa maallaqaa hoggaan adoo itti sanii beektu. Amma duba akkam namni akkamitti obboleetti dhalaa qabu ana sirra akka ta'a bulee akkanumatti hin ta'a bulee akkana firra fincaan. Ee ni fichaan tokko adoo itti sanii beektu. Ati maal naa kan dhagattee adoo itti kun. Narraa eegi amma rabbumaa ajii. Biyya narraa eegi sabaataan deemaa akka kan adoo itti kun namaa miti waan inni haasuma illee gosa narraa eegi biyyi hin jeen akkatti silaa waa. Lakkisiree lubbuu lubbuu na lakkisayyee. Dhabe. Miilaas narraa fuudhe. As kan nuti moo sin kan Hin qabu waan as kan narraa kaasi miila kee. Haaliin sirraa kaasaa miti. Lubbuu na lakkisi laashiin ni akka narra tortore laali. Bareeda akkas jedhee jala fincaan. Waan nama garaa qabu duba oobsuu hin danda'am fincaan halkan guutuu as taa'ee. Garaa qabu bijiniin akkas. Na lakkisi jechuun Maaliin si kan lakkisaa miti amma waan inni haasuma illee gosa kan kan. eessaan fida? Eessaan fidaa? Ee ifiin gurgura. Ee gurgura. Na galakkisii kaa deemeetiin sii fidee dhufa. Egaa amma xiyyaate akka harkeelaa jiru beekaa miti. Niin beeka, eh. Hayya ka'u na dheedu akka ijaaranitti Si dha'uu hin danda'u yaa obboleessa kiyya narraa ee. akkamiin sirraa amma waas maal na godhuu dandeessa? Deemeetiin maallaqa kee sii fida narraa ee Maal na siin godhuu jeewan. dandeessaan jeedhaa. Mubaarak kiyyaan guyyaa meeqa waliin agarre. Asitti waan akkaan baresi godhe ni dandeessa amma maal godhuu dandeessa? Maaliin godhuu danda'a ree? Maaliin godhuu danda'a? Maaliin godhuu danda'an? Egaa. Waan godhuu dandeessu. Narraa eefi ayya. Akkanatti ofitti caanteeti teessa gartee miti. Natti hin qabin kaa qaamatti. Akkas uff. Maal of Yeroo jetta? fa'aa walitti qabiiti dhagaye. Garteen nama akkatti ficcaan saatu ajaa cinaa taa'uu hin dandeenye duraan akka na dura fiffiidaan waan kanaan. Aja. Ni maraattee yaa obboleessa koo. Eh, maraatu wayyaa kana kana. Rabbi si haa gargaaru. Isin naqiniiti. Gartee miti waan inni siin jee godha. Maaliif godha waan ati naan jette? Anna raayii fi deemeeti sii fide maallaqa keeti. Maallaqa deemtee naa fida. Asii akka gabboon hin jirre sitti himne kuyyuu dura. Eeyyuu gabboon hin jiru narraa. Kalaas ta'a. Duba akkamittiin sii fide hidhaa taa'ee? Waan fedhan si godhuu danda'a. Gartee. Hayyaa hidhaa taa'ee akkamittiin sii fide? Egaa akkuma na dhooyte sanitti fidda maallaqa. Asiin gabbee maarree asii gabboon akkam jiru sitti hin himne. Harkana irraa fuudhee obboleessan. Sirraa hin fuudhaati amma waan isin jee ayyuu godha kabar amma harka namaa keessa jirta. Kanas narraa hiiki kaa gabbeetiin sii fide maallaqa keetii hiiki narraa. Safaataa goota. Harkina dhukkubu jiraa na dhiisi narraa hiiki. Sinitti buusetti hin Narraa hiiki hayyee. Waliin Narraa hiiki. kutaaf kan jirtu. Narraa hiiki. Halataa kan godhini. Kanas narraa hiiki. Siyyaa. Kana lakkisi lubbuu narraa hiiki. Ajjeesa amma harka namaa jirta jee taa'e eeg waan siin jenne hayyuu jee harka namaa Hayyee niin deema narraa hiiki. inni hojii jee taa'e. Wayi. Kan jedhu kun bineensiin ajaan Hayyee haa ta'u ajaallee miti ana jaanaan hin jeensi na ajeesse malee ajaan qabu ani. seen na ajeesse. Ajaan si'uu ajaawaadhaatu. Akkanatti akka jetta. Ajaawaadhaan jee baratu. Ee ani ajaa'uun kan jettu siin beekaa. Ajaawaa ta'uu ta'e ajaawaa ta'uu baattu waan akkanaa nagaa Amma dhagee safaa kana wajjin godhaneeti. Gaanii siin jee yookaan asitti asumatti edinus asuma bultee akkuma har'a ooltetti asumatti jala udaanaa otoo qoonqoo akkasitti hin deemne. Yalla narraa eegayyee rakkoon qabu. Akkam rakkoon qabu? Rakkoon ni qaba rakkoon kan na dho'ette yookaan haa? Egaa maallaqaas mana kana keessaan jira bakkaan irraa sii fidu hin qabu dobboleessa kiyya. Hin qabu. Na ajjeesi asitti na keessaa baasi lubbuu tana. Hayyee kuduraa jamaa harkaa qabu na dho'ettanis. Akka amma harka kana ta'e hayyee na ajjeese itti kanatti kuduraa na ajjeese ta'e maal qabu jetteen ta'e harkaa dhiisuu deemtu. Amma Yalla, yalla. sirraa fiddeeme Beelaan lubbuun naan jira harka. dhagee amma safaata akkanaa kana dhiisiti. Waan hin siin jee maallaqa ni qabda moo hin qabdu kan hin haasama dhabu. Maallaqa hin qabu narraa ife gusi wajjin seenaa obboleessa kiyya harki akka malee na jira ni beekta garaanis akka itti nama dhukkubu. Akka itti garaan nama dhukkubu. Ee narraa ife. Hogguu karaan si dhukkubu dhibee maa harkaa tokko tokko jiraatu. Amma dhiisiif waan hin haasama dhaqu as kanne. Waan haasama hin dhaqxe isaan sii fide duba aniin tun. Naan fidduu miti. Hoggaas gaanaa beeka akka itti naa fiddu. Sirraa eegaa hin gartee miti. Yalla narraa ife. Mubaarak gartee mubaarak. Mubaarakiin fuudhee gurgura haa baasu. Ayyee narraa eegi. Mubaarak jamaa gurgurtaa miti ilmoodhaan hin taphatin narraa eegi. Ilmoon hin taphatin mataa kiyyaa taphata. Buna eegsisan hin godhu. Kottu. Ummaa eessaa dhufte? Ummaa eessaa dhufte? Nyaata hin nyaanne? Ni dhageesse mee ilmoon nyaata nyaannee jechuu jirti. Nyaata sanii kan naaf dhiisirraa. Eessaa kan Amma yoo nyaata maallaqa nyaannee jechuu jira. dhagaye dhagaye. Hayyee dura ammaa dhaqee dhufaate achi booda walitti haasofna narraa eegi kootu harka kiyya kan. Sirraa ni raawwanni isin yoo dhagaye. Amma yoo maallaqa kana sin baafne mubaarak jecha fuudhee gaa waliin gartanii beeka deebiin. Eessa geessite Akkuma ilmoo nama tiyya adda adda fuutee? isin cufee sagal maal dhageessan malee wal gartanii. Laa ilmoo tiyya Akkaan fuutee amma karaa tokko hin deemtuuni. amma moo duraan asittiin cufee misaalaa keessatti amma fuudheetiin dhabamsiisa haa namatti natti irraa Yalla harkinarra eegi harkinarra du'ee jira narraa eegi abo. Maaliif sirraa inni Jechiin kun amma hundi jiituudha keessa deddeemuun fadhu narraa eegi. Amma ficcaantee dhufta sirraa inni ammoo yoo maallaqa haati maallaqa hin finne ammaan mubaarak fuudhee Eessa geessite gurgura. Mubaarak kiyya fuutee? Bakkaan geesse. Bikki geessitu hin jirtu. Kan bakka irraa jira. Way harka biyya. An harka biyya narraa cite. Wallahi billahi. Sagalee natti waliin qabinni safaan. Kalaas narraa hiike ayya na galakkisi. Iyyuu feete. Intala irraa gattaa'e. Kottummaa na bira. Laan dhaqinni kootti ganaa horat kun ta'e kan gaddiis. Taa'es. Siin gurgurate. Meesh narraa gurgurte eessa geessitee narraa gurgurte. Kalaas xiqqoo na biraa taa'u kottummaa. Okay, kottas. Narraa na aarsinii fi dibooyuuf deemaa na biraa dhufu. Maal gooyaa miti amma maallaqa haala maallaqa hin finne gar. Isaniin kuchiisaan siin jeen. Sagantaan isaa Akka kiyya akkana goote laali mee laal. Eega kalee na hiitee. Ati kana goote hin gartu. Mattu. La. Amma tiyya maallaqaan haala maallaqa osoo hin kaasafaaraan. Eessaan fide duba maallaqa? Eessaan fide maal? Egaa eessaan fide? Oggaa dheetu san eessaan fide jecheeti na dheetu. Eessaan fide haala maallaqa. Huccuu tanaan firaa jijjiira na dhiisii aboo maallaqa hin qabu. Ajaallee naan hin jeen siitu kana na godhe malee ana ajaa miti. Amma maallaqaan haala maallaqa fide. Hin qabu maallaqa eessaan fide duba? Maana dheetu iyyuu son qaban. Eessaan fide? Maana dheetu. Ganaa Nama maallaqa qabuu fida. Ibdii si harka baay'isin yookiin Siitu kana na godhe na dhiisi bee duba. Ibdii si Iyya hin boo'in qaama kana maal jirta? Kalaas nama lakkisii darraa Maa boo'ichan? Iyya. Isaa hin kitaabee. Akka jettee mana kana na fiddee barjaa sii qabaa kottu mana biyyaa si geessitee na fiddee na dhiisii na achi deema. Darajaateen akkanaa. Edaa isin warra akkana kanaa miti na lakkisii lubbuu Iyya biyyaa. us. Us. Boo'in isi dubartii iyya. Narraa fuutee deemtuun mucaa biyya akkamiin fuutee dhiirumatti hin du'a malee fuutee deemtu. Deemtuun fuutee fuuteen deemtuun ilmooti. Lakkisi mucaa biyya hiiqi. Iyya. Deemna irraa hiiqi. Sinda'in. Kottummaati. Iddii sindaa. Gadi lakkisu gad lakkisi mucaa biyya. Kan nos eessaan fidee as kan mucaa biyya na badan fuutee tuma deemna gad lakkisu. Sinda'in us. Us. Gad lakkisi mucaa biyya dhumatti du'a malee fuutee hin deemneen hiika. Naga lakkisan akkana nama harkana caccabsitee naga Sun qabsaa'uu si harasaa. Kottummaati jechuun deemini kottu. Calqee taa'e. Naga lakkisi hiiki. Fuudheen deemtuun abadan Intal gaddiisa. gadi lakkisu gad lakkisi ilmooti. Kan maallaqa. Hin kannu maallaqaan as kannu hin beeku naga lakkisi. Usii taa'e. Ilaa kana. Kottummaa fi hooyaa ilmoon jana as kannu ilmoon jannarraan deeminii fi jaariyyeen akka homaayyaanta. Eessaa hin fidame akka homaayyaanta ilmoon shinirraa fuudhee kutaanii. Maallaqa jee ilmoon fuudhee kutaan eessaa hin fidee kannaan maallaqa kanaan. Maallaqa eessaa hin fideen maallaqa jee akkana mana dhageessan na gidaadha. Yaa ilmooti.